Viidiyoon kun abjuu keessan meedikaal kolleejii seenuu dhugoomsuudhaaf kan isin gargaarudha. Barattoonni viidiyoo kana ilaalaa jirtan fireeshmaan koorsii fudhataa jirtu yookiin immoo qormaata intiraansii fudhattanii yuunivarsiitii seenuuf jettu. Viidiyoo kana keessatti barattoonni diipaartimentii meedisinii seenuu feetaniif haala kamiin akka of qopheessuu dandeessanii fi qormaatawwan diipaartimentii kana seenuudhaaf hojjechuun isinirraa eegamu karaa baay'ee salphaa taheen dalaguudhaan abjuu keessan meedikaal kolleejii seenuu dhugaa itti gootan isinitti himaa. Akkasumas overview yookiin ibsa gabaabaa imala keessan waggoota 2 fi 3 itti aanan haala kam akka ta'e isinitti himaa. Viidiyoo kana eega jalqabdanii hanga dhumaatti yoo ilaaltanidha irraa fayyadamaa kan taatanii, jalqabdanii adda kutuu irra ilaalu osoo dhiistanii isiniif fooyya jechuudhaaf ani Gadaa Iskoor irraa dhufee na wajjin tura. Guyyaa har'aa barattoonni fireeshmaan koorsii fudhataa jirtan diipaartimentii meedisinii seenuudhaaf karaawwan lamaan amma isinitti himu kanaan qophaa'uu qabdu. Sana dura garuu meedisinii maal akka ta'ee fi meedikaal kolleejii seenuudhaaf akkasumas eega seentanii adeemsawwan keessa dabartan isiniif ibsa. Jalqaba irratti meedisinii jechuun saayinsii adeemsa mala fayyaa fi qorichoota fayyadamuudhaan dhukkuba adda baasuu, yaaluu fi ittisuudha. Gara dubbii ijoo kiyyaatti haa deebi'u. Eega qormaata intiraansii fudhattanii qabxii seensa yuunivarsiitii fiddanii booda gama yuunivarsiitiitti ramadamtanitti seentanii seemisteera jalqabaa irratti fireeshmaan koorsiin isiniif kennama. Koorsiin kun ji'oota 4 hanga 6 qabachuu danda'a. Eegasii bu'aan isin fireeshmaan irratti galmeessitan GPA jedhama. Innis kan hammatu qormaatawwan akka miidii, faayinaalii akkasumas assaayimantiiwwanii fi qormaatawwan daree keessatti isiniif kennaman garagaraa fireeshmaan koorsii irratti isiniif kennaman qabxii galmeessitan irratti hundaa'uudhaan isiniif hojjetama. Diipaartimentii meedisinii seenuudhaaf qormaata COC jira. Waa'ee COC gama boodaa irra seeraan isiniif ibsa. Qabxiin GPA keessan jechuunis miidii, faayinaalii, assaayimantiiwwanii fi qormaatawwan daree irratti galmeessitan bareeda yoo ta'e qormaata COC fudhachuudhaan diipaartimentiiwwan akka meedisinii fi diipaartimentiiwwan qormaata COC barbaadan akka dorgomtan carraan isiniif kennama jechuudha. Qormaata COC irratti qabxiin isinirraa eegamu yoo galmeessitan seemisteera 2ffaa irratti koorsii barattoota meedisiniidhaaf kennamu piriimeedikaal jedhamutti dabartu jechuudha. Egaa piriimeedikaal keessatti barnootawwan akka antiroopoolojii, ikoonomiksii, siiviksii, ingilishii fi barnootawwan biroo fudhattu jechuudha. Koorsii kana eega xumurtanii booda koorsii piriikiliinikaal jedhamu waggoota 2f isiniif kennama. PC1, PC2 jechuudha. Koorsii kana keessatti saayinsiiwwan beezikii ta'an yeroo itti baratanidha. Haalli qaamni namaa itti dalagu akkasumas saayinsiiwwan akka anaatoomii, fiiziyoolojii, paatolojii fi saayinsiiwwan biroo seeraan itti baratanidha. Akkasumas laaboraatoorii seenuudhaan shaakalliiwwan garaagaraa gaggeessitan akkasumas qormaatawwan garaagaraa yeroo itti fudhatanidha. Egaa koorsii piriikiliinikaalii keessatti waggoota 2f osoo yaalama yookiin dhukkubsataa hin argin saayinsii qofa yeroo haalaan itti baratanidha. Waggoota 2f eega koorsii kana fudhatanii xumurtanii booda qormaanni isiniif kennamee gama koorsii kiliinikaal jedhamutti dabartu jechuudha. Egaa kiliinikaalis waggoota 2 fudhatanii innis kiliinikaal 1, kiliinikaal 2 jechuudhaan iddoo lamatti qoodama. Egaa koorsii kana irratti dhukkubsataa yaaluudhaan gama shaakallii yookiin isa saayinsii isa dhugaatti yeroo seentanii yaalii itti gaggeessitanidha jechuudha. Eega koorsii kiliinikaalii waggoota 2 fudhatanii booda gara intarnshiip isa jedhamutti dabartu. Egaa isa booda steeppiiwwan hedduu jira. Isa viidiyoo bal'aa yeroo itti aanutti kan isiniif dalagu ta'a jechuudha. Egaa adeemsi diipaartimentii meedisinii keessatti waggoota 2-3 keessa dabartan isa kana jechuudha. Walumaa galatti barnoota meedisiniidhaaf waggoota 7 kennitu jechuudha. Egaa diipaartimentii meedisinii seenuun wanta xaadii guddaa barbaadudha. Eega seentaniillee turtiin isin achi keessatti qabaatan baay'ee ulfaataadha jechuudha. Akkuma jalqaba irratti isiniin jedhe barattoota diipaartimentii kana seenuu feetaniif kallattiiwwan lamaan ittiin qophaa'uu qabdan isinitti hima. Jalqaba irratti saayikooloojikalii wanta kanaaf of qopheessuu qabdu. Imalli barnoota meedisinii siiriyeesii kan ta'edha. Namoota of qopheessanii seenaniif malee xumuranii bahuun ulfaataa ta'uu danda'a. Wantoota ulfaataa isa godhan keessaa inni jalqaba koorsiin kun waggaa 7f baratama. Inni biroo immoo koorsii achi keessatti kennaman yeroo dheeraa fi iddoo guddaa kennuu fi kan barbaadudha jechuudha. Wanta kana yoo isin jedhu meedisinii akka hin seenneef isin sodaachisuudhaaf miti. Garuu barattoonni meedisinii baradhee yoon eebbifame qarshii bareeda dalaguu danda'a jettanii yookiin immoo baayoloojiin waan isinitti tolu qofaaf
yookiin immoo rakkoo barattoota hedduu kan ta'e maatiin kee doktora akka ta'uu waan barbaadeef qofa seentaniif imala kana itti fufuun baay'ee isinitti ulfaataa waan ta'uufidha jechuudha. Garuu isin baakgiraawundii keessan barnootawwan akka keemistirii fi baayoloojii irratti qabdan bareeda yoo ta'e akkasumas fedhiin keessan guddaa yoo ta'ee fi wareegama isinirraa eegamu kaffaluudhaaf yoo of qopheessanii jirtan ta'e wanta kana karaa baay'ee salphaa ta'een bahachuu fi abjuu keessan waggoota dhugaa gochuu ni dandeessu jechuudha. Karaan inni lammaffaan dipaartimentii kana seenuudhaaf ittiin qopheessitan akaademikaliidha. Kunis akkuma jalqaba irratti isiniin jedhe meedisinii seenuudhaaf fedhiin barattoota hunda bira waan jiruuf yuunivarsiitiiwwan hunda keessatti haala jedhamuun dipaartimentiiwwan akka meedisinii, arkitekcharii, loo fi kan kana fakkaatan qormaata COC barattoota ittiin calalan qopheessu. Garuu barataan qormaata COC kana qormaatamee dipaartimentiiwwan kanneeniif dorgomu barataa qabxii GPA bareedaa qabu qofaadha. GPA'n akkuma reefu isiniin jedhe freshman koorsii irratti mid egzaamii, faayinaal egzaamii, asaayimentiiwwanii fi qormaatawwan daree keessatti isiniif kennaman irratti qabxiin isin fiddan kan isiniif dalagamudha. Eegasii GPA bareedaa yoo galmeessitan qormaata COC irra taa'uudhaan College of Medicine seenuu ni dandeessu jechuudha. Kun hundi dhugaa kan ta'u immoo qabxiin GPA keessan yoo bareedaa ta'e qofaadha jechuudha. Eegaa yeroo ammaa kanatti addummaadhaan barattoota Oromootiif koorsii fireshmaanii haala bareedaadhaan qopheessee bifa viidiyootiin, leekcharnootii, powerpointii akkasumas gaafilee shaakallii garaagaraa barattootaaf hojjechuudhaan qormaataaf kan isaan qopheessu akkasumas qabxii GPA bareeda fiduudhaan qormaata COC irra yeroo teettan qormaata COC qabxii isinirraa eegamu akka fiddan gaafilee baroota dabranii hojjechuudhaan qormaataaf kan isin qopheessu Gadaa Skoor Tuutoraal Kilaasiidha. Eegaa tajaajiloota isaanii kana argachuudhaaf jalqaba teelegiraamii irra seentu. Teelegiraamii irratti bifa kanaan Gadaa Skoor bootechuudhaan sarcha gootan teelegiraam bootii isaanii isa jalqaba irratti isiniif dhufu kan jechuudha. Eegaa teelegiraam bootii kana fayyadamuudhaan koorsii fireshmaanii kana fudhachuudhaaf galmaahuuf akkasumas waa'ee Gadaa Skoor odeeffannoo dabalataa argachuudhaaf kan itti fayyadamtanidha. Jala irratti batanii istaart jedhuudhaan yeroo tokko si'a kana yeroo tuqxan haala kanaan filannoowwan 4 jala irra isinii fida. Bootima kana fayyadamuudhaan galmaahuu haala itti galmaahan baruuf fakkeenya haala kenniinsa koodii isaanii akkasumas waa'ee isaanii beekuu itti dandeessanidha. Egaa pilaatfoormii Gadaa Skoor kana fayyadamuudhaan abjuu keessan waggoota dhugaa gochuu kan isin dandeessisu Gadaa Skoor Tuutoraal Kilaasiidha jechuudha. Dhaloota milkaa'oo uumuun kaayyoo keenya.